Message for Hachalu Hundessa. Hachalu, viidiyoo kee waliigala obsaan ilaallee jirra. Ilaallee jirra, really galatoom. Waan dubbachuu qabdu, waan sirraa eegamu dubbatte. Kana dura waan hedduu dogoggorte. Amma garuu karaatti deebite. Hacaalu, gaafa 2018 ati bilisoomneemii jettee galma barkumeetti namni sitti duulaa ture, walaloon ani barreesse amma jira. Amma jira, Google irra jira, YouTube irra jira, Facebook irra jira, namni kamuu ragaaf ilaaluu danda'a. Dogoggortee turte, amma karaatti deebite. I wanna say to you something. Lafas fudhadhu, kan abbaa keetiiti. Lafti kan Tigree miti, kan Amaaraa miti, kan Goojjamee miti, kan Guraagee miti. Lafa Oromooti. Finfinneen lafa Tumaa Munaati. Lafa Maccaaf Tuulamaati. Lafa Gujiif Booranaati. Lafa Booranaaf Baarentuuti. Lafa abbaa keetiiti. Fudhadhu. Maallaqa baankii Oromiyaa keessa jirus fudhadhu. Warqee Oromootu gurguramee, buna Oromoo gurguramee achi gale. Kan baankii Daashinis ta'e, kan maalis ta'e fudhadhu. Garuu akkuma ammaa kanatti itti fufi. Waa barbaadde fudhadhu, millionaire, trillionaire, waan barbaadde ta'e. Waan barbaadde akka barbaadde soorome, akka barbaadde qabaadhu, dhimma keeti, sii gammanna. Hedduu sii gammanna, hedduu si jaallanna. Gadi baatee dhuma dogoggortee ammeenya Waraana Bilisummaa Oromoo hin dubbatin. Mootummaa afaan Oromoo jibbu, mootummaa eenyummaa Oromoo jibbu, mootummaa biyya Oromoo balaaleffatu, daangaa Oromiyaa balaaleffatu, kan daangaa Walloo fi Raayyaa guyyaa tokko gadi ba'ee hin dubbanne, kan daangaa Sudaaniin daangaa maalii qabna, kara Somaalee daangaan keenya maali, kara Booranaa, kara Keeniyaa daangaan keenya maali, kan guyyaa tokko kana gadi ba'ee hin dubbanne kanaaf hin falmin. Kanarraan kan hafe dubbiin kee irraa akka qimamii minyoofti bira darbitee jirta. Qoraasuma hedduutu sii qoraa'ee ture. Qoraasuma sii qophaa'e sana hunda bira darbitee jirta. Akkanumaan. Garuu waan tokkittiitu jira, wanti garaa nan geenye dubbii kee keessatti. Waan tokkittiin garaa nan geenye sun kan walitti dhukaasaa jiru Oromoof Oromoo miti. Oromoof Oromoo miti. Oromoof sirna nafxanyaati. Uummata Oromoo fi sirna nafxanyaati kan walitti dhukaasaa jiru. Dargiin Mangistuu Hayilamaariyaam Oromoodha. Sirnichi garuu sirna nafxanyaati. Haayile Sillaaseen Oromoof Amaaradha. Sirni isaa garuu sirna nafxanyaati. Mootummaan amma jiru kun maqaa OPDOtiin biyya bulchuu danda'a. Amma Oromummaa fi Amaarummaa Dooktar Abiyyi yaa dhiisnu. Garuu sirnichi sirna nafxanyaati. Sirna afaan Oromoo jibbu, sirna aadaa Oromoo jibbu, sirna eenyummaa Oromoo jibbu, eenyummaa Oromoo balaaleffatu. Sirna kanaa fi Oromootu walitti dhukaasaa jira. Oromoon maal jedhee itti dhukaasaa jira sirna kanatti? Afaan koo dubbachuun qaba, biyya koo bulfachuun qaba, biyya koo keessa jiraachuun qaba, afaan koo baduun qabu, daangaa biyya kootii kabachiisuun qaba. Akka Oromootti Oromummaan koo fi eenyummaan koo, aadaan koo jiraachuu qaba jedheetu Oromoon sirnichaan mormaa jira. Ishee kana duwwaadha kan naan ta'an irraan kan hafe absolutely gaariidha. Naa taateetta, galatoomi bro. Wal argina, inaasofna, kaleessi har'a miti, har'i immoo bor miti. Kanaaf wanti baay'ee natti tolee namicha sana miilla qullaa deemsisuu keeti. Profile viidiyoo kanaas namicha sanan godha, sanni miilla qullaa deemu. Fardicha ati fudhadhu, namtichi lafa deemu. Galatoomi Hacee. Bye bye, nagaan naa buli bro.